Ramadaan Mubaarak uummata muslimaa baga nagayaan geessan ji'a kabajamaa. Mucaa na dhageessa arra wama lama bichaadha laal takka salaata kee sirri salaattee ibaadaa rabbii godhuu yookaanoo qaleetiin laal Gurra'ee bikka namni hin garretti bineensa gartee ati laaltee gartu kanaaf si darba. Sayaa Arruma mujriim guyyaan. keenyaatiin kun duraa waan salaattu ifiif warraan tana sheeyni yaamee masgida si fide maali eenyu akkasitti dib jee karaa keessaa fiigaa bayyannaan bar mujriim keessanii naan jedhani maaltu ari'aa si Sheeyni faraquma duraa alam nuhlikil awwaliin hin jedhu. Hay sa warra duraan alaa hin ja'a sheeyni hoggaa jedhu hoggaan jedhu fiigeetiin saffii lamaffa gatu taale. Ramadaan Mubaarak uummata muslimaa baga nagayaan geessan ji'a kabajamaa hanga ammaan duraa yooniifu nutti aartan nuuf godhaa dhiifamaa. Chaaneela keenya sabiskiraayib, laayik, sheer gootanii nu hordofuu keessaniif hedduu galatoomaa. Usnee hin tatteenyu ka'aa ji'a araaramaa kana irraa fayyadamu. Way maali boo haraaraan na jeefte. Keetiin icha kutee mee buna dhuge yeroo jimaa bitadhee qamaatii faaf irraa godhaaf. Mucaa na dhageessa arra homa lama bichaa dhalaan. Salaata sirritti gartee qabattee salaata kee salaatuu. Takka ammoo qaleetiin gartee bineensa qeerransa laaltee gartu kanaaf si darba. Na garta kunoo arruma guyyaan. Abbaa kiyya mee anti yaa salaata waan hin dhiiseen qaba amma haraaraan hin jirti. Mee hoo gattaa yaa abbaa dhaabbate wajjin haasofnu gatteenye wajjin haasofna. Salaata waan hin dhiiseen qaba anti yaa'e. Way. Mee maal wannummaan salaata rabbi salaatu sukute. Naami mee dafii gaggabaabsi. Jalloo ilmoo ammaan tanaa. Abbaa waan biraa waan hin salaata dadhiise waan qabu. Ummata Arabaa kaniifi gartee Ka'abaan Rabbii keessa jirtu kana isaan kana akka malee na aarse. Gaafa anti yaa Suuditti mana hidhatti shurxaan qabee na hidhe sani jarri tokko ka isaanii taattaa'ee quraana qara'u jiru. Ummanni shurxaa kun maasaa qara'atum yaa kalbi jee lolee afaan Arabaa kanaan ajjeeseetiin sareedhaan siin kana jeeni quraana kana maal qaraana quraana qaraatanii bakka jee quraana dhiitee harkaa achi buuse. Saree irrattiin uummatuma kanattu kaabama isaan keessattu nattu as deebi'een salaatu san irrattiin jee kakadhe. Waan hin sin jeen maanta na dhage. Uummanni Suudiidhaa yoo uummata baduu gartee quraana dhiitu taates nuti ka salaattu gartee rabbiif salaanna kaabaa rabbitti achi garagallee salaanna. Qaalii kiyya godhi. Abba na dhageessa. Laalaan tiyya kaabuma isaan keessattu nattu achi garagalee hin salaatu hin salaatu har'aaf boruu. Sheekh assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Yaa bakaree keenya maali maal haajamtee dhufte mee hajaa himadhu. Yaa sheekha mucaa kiyya tokko na aate ilma ammaan tanaa jalloo salaatan salaatu caluma je'ee usee taa'a soomanallee akka kanaan ni soomane natti hin fakkaatu mucaan suni mee dhaqii gorsi yaa sheekha. Galatoomi yaa bakaree keenya hay dalaguma tiyya na yaamtee mi dardara meeqaan gorsee karaa masgidaa fidu jira ammaan tanaan gorsee fidaa ati waa takka du'aan godhi. Kiyya fedhinnaan dardarummaa tun sin daginii arrumaan tana maqaa keetiin si yaamanii boruma meeytaa inni maqaa du'aatiin si yaamanii rabbii kee sodaadhu salaata rabbii salaatii karaa masgidaa koottu soomanallee wajji soomanna. Haya yaa sheekha gaa qaalii kee waan diddu duraan karaa kaabaa gartee uummata arabaa keessa rabbiin kaayee tana ichi garan galuu jeetiin irraa haadhelleedha. Eegatti naan jetteefuu haya yaa sheekha numaan dhufaamee. Qaalii kee waan diddu gaa booyi. Sayaa mujriim keenyaatiin kun duraa waan salaattu ifiif warraan tana sheeyni yaamee masgida si fide maali eenyu akkasitti dib jee karaa keessaa fiigaa bayyannaan bar mujriim keessanii naan jedhani maaltu ari'aa si baase karaa keessaa. Yaa obboleettii tiyya irraan tana mee seenaa akkanaa tana gaggabaabseetiin si himamee dhaggeeffadhuuti. Way natti haftee misheenni dhufee na yaamee salaatatti deebi je'ee hoggaan haya je'eeni dhaqee sheekaa wajjin kaa saffii duraa qabadhee har'aan tana. Sheeyni ishaa'ii nuun salaatee taraawii lafaa kaanee kaammaan tana sheeyni faatihaa qara'ee waladdaalliin aamiin hoggaa jennu sheeyni faraquma duraa alam nuhlikil awwaliin hin jedhu. Hay sa warra duraanii alaa hin ja'a sheeyni hoggaa jedhu hoggaan jedhu fiigeetiin saffii lamaffa gatu taale. Sheeyni kaa ammaas anaa saffii lamaffa gatu taale maal jedhu deema seete. Way ajaa'iba rabbiiti moo teetun baasuma haa saffii lammaffaa gadi taalte gaa maal jeeshi duuba isheen ammaa soo kolkolo. Ammaa sheeyni kaa summa nutbi'uhumul aakhiriin warra boodaatillee itti aansineen jedhu seeta. Ammaan tanaan rifadhee kaa ka'ee hularra gatu taalin seetu. Sheeyniin maasiis way ammaa kan qasma jeena elaawse. Kazaa'irli kana fa'alu bil mujrimiin bar mujrimiin akkasuma dalaynee hin jawre. Hoggaa kanaan fiigaa ka'ee hulaa bahe. Ammaan tana waa akkana hin hafu galgala boru deebi'eetiin imaama maddiin salaata. Akkanaan jedhu laalammaasi. No, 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 no.